Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota maatiin maanii awwirtaatan hundumti keessanuu nagaan keenya bakka isin jirtan maratti isiniif haa baay'atu jenna. Egaa qophiin gaaffii qaxxaamuraaf deebii qaxxaamuraa keenya jalqabee jira. Keessumaa takka qabadhee gar keessan dhiyaadhee jira. Mee maqaa keessan? Maqaan koo Hayilamaariyaam jedhama. Yohaannis Shifarraan jedhama. Obbo Baqqalaa Nuguseen jedhama. Kabajamtoota hordoftoota koo aartisti Hayilamaariyaam albama isaa yeroo darbe gadhiise keessatti tuttuqxanii nu kaastanii tuttuqxanii nu hin kaasiinaa jedhee gallakkisee ture. Mee maal jechuu barbaaddan? Artistii. Jechuun gaaffii akka namaa na gaafatta. Yoo akkan ta'e na beektaa? Yoo akkan ta'e na beektaa maa na gaafatte waan akkana? Jettanii turtanii yeroo darbe maaliif jettanii? Jechuun karoora biraa qabda moo maalidha waan isaa? Kan akka kana jettu. Narraa dabadhu. Gosh, waa biraan itti gaaftiyaa? Waa biraaf na barbaadde sana natti rakkina hin qabu. Annaa maal akkanaan jettanii na gaaftanii yoo itti nubbu yaabbu obbo Noorol nadhiise mutu. Egaa obbo Baqqalaan albama isaanii yeroo darbe gallakkisan keessatti tuttuqxanii nu kaastanii tuttuqxanii nu hin kaasiinaa jedhanii gallakkisanii turan. Mee maal jechuu barbaaddan? Kanallee otoo na dabartanii wayyaa. Lagdi guddaan biyya keenya keessaa yaa'ee biyyuma keenya keessatti hafu laga maaliiti? Abbaay. Hin beeku. Yaala. Sun egaa mana kitaabaa wayii seenee dubbisee dhufne gaafficha hin beeku naa darbu kun. Yaalaami lagoota jiran keessa lagni biyyuma keenya keessaa yaa'ee biyyuma keenya keessatti deemu laga maali jedhama? Laga gurguddoota keessaa moo rakkoo? Gurguddoota keessaa? Gannaalee? Lakki. Collee isin jedhu Miti. Maayii bakka. Laga Awaash. Deebistaniittu. Ardiilee sagalan jiran keessaa ardiin namni tokko qofaan irra jiraatu ardii maal jedhamudha? Ardiilee. Ardiilee sagalan jiran keessaa ardiin namni tokko qofaan irra jiraatu ardii maal jedhamudha? Maal jedhee jiraata namni? Bineensa dha mana oo bineensa moo nama jedhee kana wannoo jedha. Antarktika Antarktika Miti. kunis naa darbu. Ardiilee salgan keessaa biyya Awurooppaa keessaa ardiin suni maqaa isheellee hin beeku. Ardiilee jiran garuu torbaan beekamti. Waa'ee bokkuu fi waa'ee siinqee. Bokkuu fi siinqee maal bakka bu'a? Yeroo baay'ee bokkuun kan waa'ee gadaa keessa nan gaafatin hin beeku lakki. Hayyee galatooma. Akkana fakkaatutti bokkuun akkuma sila jette suni warra dhiirotaa fi isaanis warreen abbaa gadaa ta'anii aangoo faana ol qabatanatti fakkaata. Siiqqoleen immoo warra dubartootaatu qabata. Lameen sunuu kabaja qabu. Siiqqeenis hiikaa isaanii. Hiikaa bokkuu jechuun kan mukarraa tolfamu ta'ee mataa isaa akka maal maqaa isaa akkasittaan hojjetamu. Siiqqeen immoo qal'ateetuma kan dubartoonni qabatan suni dubartoonni kan qabatan. Hayyee Orqi Soofumar Baalee keessatti argama. Maaliif bakka biraatti argamuu dhiise? Yaa'u kun haala uumama sana malee haala nama hojii namaa osoo hin ta'in neecharii man gitti kan laatameefidha. Kanaaf malee waa biraaf waa'ee neechariidhaan kan ta'e miti kanaafidha jechuudha. Kun akka yaadutti holqa Soofumar moggaasuma isaa faana naannoo sana fakkaata malee holqi kan biraas ni jiraatu. Jiraachuu malu. Hayyee guddaa galatooma.